وقاشي النمي هفت شمع جاني وقافت من طريقة كان كفافور إن الله داك وليخ إذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والشمع يطلو ما نداه سيواني قوانا كما نامنو لماكينات نفعني سدنا إذا سانو في طولنا ديما ربي لك نمنتن نمنسن توتاسان واجد ماله بوكا كان نمتن فرنة تاريخ وانا جتو جم سميرا ما شاء الله ولدي شيخي كينيا akkaataa isaan keessa jiran akkaataa isaan keessa darbanii mana hidhaa keessaa nuuf baay'ee jechuudha. Akkasuma immoo warreen isa jalatti hiriiranoo eessa jiran akkasuma kan eessa jiran maal keessa jiran eenyu jechuudha akka tahe uummanni kun jechuudha uummata ijoollee magaalaa kee deemtu hin taane kan biyya jijjiiruu danda'an kan nama barsiisuu danda'an kan jechuudha uummata jijjiiruu danda'an of jijjiiranii uummata jijjiiruu danda'an tun mana hidhaa keessa jira jechuudha kan akka artistii Said Awwal jechuudha ijoollee baay'eetu jira jechuudha qeerroo baay'ee artistii Said Awwal akkuma siniif himaatii turre jechuudha dararaa hamaa keessa jira jechuudha fayyaan isaadha jechuudha kan nama cinquudha kanaafuu du'aa godhaa jajjabeessaa hamlee jechuudha ta'uu fi nuyi jechuudha yeroo asii sagalee waliif ta'uu dhabne kana jechuudha maaliif isaanilleen itti dhaga'ama jechuudha har'a Abdulaziz gammachuu inni jechuudha yeroo gadi bahee gammachuu isaadha ibsatu wallahi akkaan namatti tola jechuudha hamlee nuti taaneef yeroo nami argu jechuudha sooshaal miidiyaa kanarratti yeroo achi keessaa bahanii booda argan jechuudha lakkada uummanni kiyya na bora jira jechaa suni itti dhaga'ama jechuudha kanaafuu namni kamiyyuu karaa sooshaal miidiyaa isuma qabduun sooshaal miidiyaa jechuudha kanaafuu bira dhaabbadhaa uummata keenya bira dhaabbadhaa hin gatinaa walin qoodinaa keessaa godinni walloo xiqqoon tuni jechuudha godinni takka tuni zooniin takka tuni wal qoqqoodde tunumti jechuudha wal qooduu kanarratti hojjetuu dhabdanii sila ummata keessan ka mana hidhaa kana keessa jiru akkuma Abdulatif sheekha keenya kabajamaa akkuma nuuf bayan kana jechuudha akkanumatti baasuu sagalee ta'uu fi akkuma isaaf sagalee taane kana sagalee ta'uu fi oduu irratti hojjenne isiniin jedha irra baay'een keessan jechuudha irra baay'een wallahi qeerroon walloodha irra baay'een keessan baay'ee takka jechuudha duubatti hafneeti jirra duubatti baay'ee takka badhaamii takkaani duubatti hafneeti jirra sagalee ummata keenyaaf ta'uun eessa jira inuma hin jiru halas inuma hin jiru jennee himuu dandeenya jechuudha tiktookii keessatti ta'u wallolan ofii wallolan tiktookii keessatti ofii wallol waan hin taane irratti jechuudha waan hin taane irratti haasan waan hin taane ajandaa godhatanii waan hin taane haasan ummata keessaniif sagalee ta'a namni sagalee jechuudha sagalee yoo ta'uu dhabdan abbaan iyyatu malee ollaan nama hin dirmatu jette Oromoon kanaafuu isin zim jettanii yoo waa ajandaa biraarratti kan odeessitan ta'e ummanni akkamitti isiniif dirmatuu danda'a akkamitti isiniif dirmatuu danda'a sooshaal miidiyaan jechuudha gurguddaan illeen akkamitti isiniif gabaasuu danda'a isin yoo halkanii guyyaa iyyattanii jechuudha xalayaa haga federaalaa akka dheengaddaa Sheekh Abdulatif barreeffame sanitti akka sanitti yoo iyyattanii yoo hin barreessin yoo mi barreeffama akkasuma immoo waan faayidaa qabu boodaaf illeen dhalootin illeen sirraa hubatuu danda'u waan booda jechuu barumsa qabu tokko irratti dalagi irratti waan dalaguu qabdu waan barumsa tokko itti cabsi ni baratamu hundinuu ni baratama jechuudha itti cabsitee uummata keetiif sagalee ta'uu waan dhaloonni kan kee irraa baratee booda fakkeenya jechuudha akka taatuuf akka uummata kan keetiif ijoollee jechuudha si duubaatiif akka fakkeenya taatuuf irratti dalaguu qabna jechuudha hundinuu keenyaaf kana sammuu keessatti galchadhaa keessaa qeerroon walloodha baay'ee takka duubatti haftanii jirtan karaa sooshaal miidiyaatiin inuma hin jirtan jechuudha tiktookii keessa tanaa xiqqoo jirtan ni lakkaa'amti ishiin tiktookii keessaa sanuu isaan jiranilleen uummataaf sagalee hin taane zim jedhanii muuziqaa ofirratti hidhanii muuziqaa sirbu kalas akkas jedhanii hin jiran jechuu hin jiran jennee himuu dandeenya wallahi muuziqaa irratti caffarree bara meeqa caffarree singa waan seenaa qabu dalaga waan dhalooti qubeedhaa jechuu irraa baratuu danda'u waan booda irraa fayyadamuu dandeenyu tokko akkasuma waan barumsa qabu tokko ummata keessanii sagalee ta'a akkuma Sheekh Abdulatiif sagalee taatan kana kanneen hafaniifis qeerroo biyya jijjiiruu dandeessu kan biyya ijaaruu dandeessu kan biyya bilisoomsuu dandeessu
jechuun qeerroo akkasiisanii jechuudha. Injiinara meeqatu mana hidhaa Kamisee keessatti hidhameeti jira. Doktora meeqa ulamaa meeqatu hidhamee jira. Sheekh Abdallatiif jalaan kan jiran jechuudha. Ulamaa meeqa kan barumsa nama barsiisuu danda'u. Qeerroo akkamtu mana hidhaa Kamisee keessatti hidhameeti jira. Kanaafuu uummata keessanii karaa dandeessaniin sooshaal miidiyaa ishiin qabdanis fooloo 2 qabdus 3 qabdus uummata keessanii gadi bahaa sagalee taafi karaa dandeessaniin karaa feesbuukiin karaa yuutuubiitiin zim jettanii hirrafina isaan baafattan malee inuma hirrafina jechuudha. Uummanni keenya maaliif jechuudha akka baanis abdii qabna ni bahan gaaf tokko silaa maaliif uummanni keenya kan akkatti hidhameeti jiru kun sababa TPL dhuftee walloo qabatteef. Sababa TPL dhuftee walloo qabatteef sababa saniin isin shanee waliin dalaguu jirtanii shanee gargaaruu turtanii jedhanii akka sanitti baada TPL deebite garagalanii uummata isaan ganda kee deemaniituma waliin qabuu qaban jechuudha. Sheekh Abdallatiifuu dubbateeti ture jechuudha. Wallaahi anichi keessa nan baay'ee seenee jee kalas qadamatu nu gahini malee nama du'eetu bahee jee. Nama du'eetu beeka qadamatu nu gahini malee jechuudha. Guyyaa meeqa sin ajjeefnaa yaa nuun jedhaniiti jechuudha. Uummata tokkoon saabimi tokko dhufeetuma akka isinitti nu deebisan jedhe jechuudha. Nu ajjeesuu kaniituma. Kanaafuu uummata keessaniif sagalee haa taanuti. Gaafa isaan dhuman boohurra ammuma kana sagalee ta'uufii qabna. Kaabineen walloo Kamiseedha uummata keenya jechuudha. Waan dararuuti achi waan jechuudha uummanni keenya badii isaan qaban maali? Murtoon isaanii yoo akkamii jedhuu hin danda'an jechuudha. Maal ittuma jiran jechuudha. Ittuma jiran yoo waan kana dubbatte sin dhiisanii jechuudha. Nuti immoo warreen biyya alaa keessa jirtan akkasuma immoo kan sagalee biyyaaf jechuudha sagaleen keessan kan dhagahamaa ta'e jechuudha nama biratti beekamtii qabu jechuudha. Meeqatu jira qeerroomti walloodha kan sagaleen isaadha beekamaa jechuudha kan beekamtii qabu jechuudha. Suni gadi baatanii uummata keessanii dubbatuu qabdan zim jettanii taa'uu qabdan jechuudha. Maal goota gaafa biyya keetiif hin qabsan gaafa ijoolleen tan ta'e buleeyyan kan ka'e akkatti hidhamanii mana hidhaa keessatti dararamaatee jiran kan maal gootaaf maal faayidaan kan ka'e gaaf kam gadi baata gaafa biyya nagaa taate dhiichisuu baata no hin ta'u kun gadi ba'i amma beekamtii nagaa qabaatu feenaan jechuudha. Gaafa ati gadi baate immoo nuti immoo sirraa dalanna. Amma gadi ba'i ka beekamtii qabdu ka qeerroo walloo jechuudha. Ka beekamtii qabdu suni gadi ba'itii uummata keetiif sagalee ta'i akkuma ta'uutti turte san. Uummata keetiif sagalee ta'i karaa dandeessin sooshaal miidiyaa kan muunu karaa keessaatiin namoota qunnami jechuudha. Akkasuma kanneen xalayaa barreessaa jirtanillee galatooma wallahi galatooma guddaa ta'e galatooma jazakallahu khair nam hidhaa keessaa baasuun sheekha keenya katti gammachiisuun jechuudha. Uggaachi keessaa baan ni buukan hin agarre waan isaan jedhan. Ani achi keessaa nam baay'ee ilma seeni guyyaa meeqa du'uu kaanee bareessinnaan taachuu onok shanee nuun jedhan jeebar. Sheekha hagana ga'u kanaan isin onok shaneedha. Deemi jedhanii akkatti uleedhaan na dhahan jee hudduu gubbaa wallahi ajaa'iba subhaanallah. Kanaafuu jechuudha uummanni keenya sagalee waliif haa taanuti wal haa jajjabeessuuniti karaa danda'ameen jechuudha uummata keessaniif sagalee ta'uu karaa biyyaatiin jechuudha keessaan warreen quba qabdanis jechuudha keessaan uummata keessaniif bilbiltanii akkasuma wal gargaaruu jechuudha. Guruppii adda addaa baay'eetu jira jechuudha. Guruppii keessatti gaafa haasaa ajaa'ibaa haasaa nami isaan jechuudha nama biratti fudhatama qabu kan haasaa jiran jechuudha. Guruppii meeqatu jira. Kanaafuu guruppii meeqa kana keessaa walitti dhuftanii nami jechuudha haasee keessan fudhatama qabu wal mari'attanii uummata kana akkamitti baafna nuyi jedhanii akkamitti jechuudha mana hidhaa kana keessatti dhumanii maaliif waan nyaatu dhabeeti mana hidhaa keessatti naftanyaa sin fixu akkasuma naftanyaa nu fixaa jirtu kana ofirraa qolatuu irratti kan jechuudha hidhaman jechuudha. Kanaafuu nuti immoo amma sagalee ta'uufii qabna. Akkasuma kaabineen walloo fi anaajiillee dhummuugaa godina walloo tana keessa jirtullee kan uummataaf jechuun naatu miti jechuudha. Isin immoo haga danda'amee uummata keessaniif sagalee ta'a. Warreen du'aayiidhaan bira jirtanis jawaadhaa. Du'aayii godhaa fi du'aayiin keessan qeebalumutti jira. Sheeka keenyaaf kanneen du'aayii godhaa jirtanis sagalee gootaniifis kan hagaarraadha karaa danda'ameen kan amma baadanni hiikames huccuus maallaqas karaa dandeessaniin jechuudha isa biraan gaattanis jabaadhaa itti hafa fuutii isinin jedha.
guddaa takka galatoomaa nuuf jiraadhaa qeerroon Oromiyaa qeerroon Walloo nuuf jiraadhaa wal haa jabeessinu tokko haa taanuti anilleen jechuudha haga dandeenye namoota tokko jechuudha asirratti fuudhuuf ni yaalla inshallah wal haa jabeessinuti jajjabeessaa isin jedha follow karaa TikTokiitiin follow gochuu hin irraanfatina karaa YouTube'itiin subscribe godhaa naatoo Walloo YouTube jettanii yoo search gootan argachuu dandeessu keessaa qeerroon Walloodha subscribe keessa hin jirtan YouTube keessa jechuudha YouTube keessa subscribe keessa hin jiru kanaafuu subscribe godhuu hin dagatinaa uummata qaqqaalii kottaadhaa isin jedha wal haa jajjabeessinu haga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaan jiraadhaa turtii gaarii